Wasiyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Irra dureessa namaa, duniyaa tanarratti irra dureessa namaa ta'uu yoo feete, waan Rabbi sii qoodee jaaladhu jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni waan qabu yoggaa aminfate irra dureessa namaa ta'a. Oduma qabuu yoo immoo aminfatuu dhabee bolole irra miskiina namaa ta'a. Ammoo odoo qabuu duuba. Waan nabiin kee sii dhaame kana hin irraanfatin. Ibraahim binu Adham jedhanii nama tokkotti dhufe isaa taa'ee hiraaru. Bar yaadni kun numa beeksisaa beek. Abalu har'a maal taate siin jedhe namni hoggaati yaadni si guddatu. Kasi wajjin bulin kasi wajjin turin hogguma kara wali dhuftan. Abalu har'a maal taate maal taate abalu siin jaan duuba. Yalla fuularraa si qara'ama namni. Kitaaba kanarraa qara'u jiran yaada fuularraa si mul'ata. Nama tokko kataa'ee yaadu Ibraahim binu Adham jedhanii namni tokko itti dhufe duuba. Isaa yaadu arge. Aboo, waa sadiin si gaafadhaa deebisaa naa kennitaa jeen. Mee qajeelloon naa dhaggeeffadhu inshaallah. Boodara sin gaafadha. Waa sadiin si gaafadhaa deebisaa naa kenni jennaan, marhabaa, deebisaan si siifin kennaa jeen. Ta duraa, dachii duniyaa tanarratti wanni Rabbiin quba hin qabne ni dalagamtiihii jeen. Wanni Rabbiin keenya hin beeyne, ta Rabbiin quba hin qabne, duniyaa tanarra ni dalagamtiihii jeen. Maal jee namtichi? Hin dalagamtuu jee. Ni dalagamtii wanni Rabbiin hin beekne? Ni jirti. Argamtii wanni Rabbiin quba hin qabne? Wamaa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuha walaa habbatin fi dhulumaati al-ard walaa raxbin walaa yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Wanni Rabbiin hin beekne dachii irratti akka nama muslimaa tokkotti ni argamti akka itti amannutti? Hin argamtuu jee namtichinis. Deebisaan inni kenne kanuma ture. Gaafii duraati. Gaafin lamaanii, rizqii Rabbi sii qoode namni sirraa hir'isuu ni dandahaayii jeen. Ni danda'a? Dhuguma saniin baa, dhuguman baa, ni danda'a? Hin danda'u. Namtichinis deebisaa kanuma kenne. Dhugaadhee namni Rabbitti amane tokko akkanuma ja'a. Sadaffaan, ajala yoo umrii Rabbi sii kenne namni sirraa hir'isuu danda'u jiraa jeen. Meeqa gaafii nama meeqaa tun? Sadaffaa, umrii Rabbi sii muree qoode. Viizaa, viizaa baasii takkaan hin qabaa nama biitaa jiraachuuf. Akkanuma kanaaf viizaa duniyarraan jiraachuuf Rabbi sii kenne. Viizumaa beek. Bar viizumaa yeroo dheerate hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Viizaadhaa bar amata 60 sii dhawe malee. Akkanuma kanaaf viizaadhaa bar 50 sii dhawe bar. Viizaadhaa 40 sii dhawe beek. 30. Guyyaa 2 dhaweef garii duuba. Duniyuma tanarra buluufu guyyaa meeqa? Guyyaa 2 dhaweef, ilmoon guyyaa 2 duute. Daqiiqaa 5 garaa haadhatii gabba'uu kadhawameef ni jira. Daqiiqaa 5 qofa qilleensa kanarraa haa qabdu. Ee wallah. Narraan dogoggorin hadaraa. Viizumaa bara yeroo dheeratee. Umrii Rabbi viizaa sii kenne namni sirraa irrisu jiraa hii jeen? Hin jiruu jee namtichi. Iza yaa obboleessa kiyya, eega akkas taate ma akkana hiraarta, ma akka yaaddoytaa jeen duuba. Wanni sadeen kun bar waan lafaa mi bar. Eega akkas taate ma akkatti yaadan uf cinkitee hanga yaanni fuularraa si mul'atu takka maaliif ilaa darajaa kanaa geessaa? Eega namni ajala kee sirraa mur, rizqii tee namni sirraa muru hin jirre, dachii tana keessa waan Rabbiin beeku malee wanni takka tan deemne eega ta hin jirre, maa cinqamta? Wanni Rabbiin hin beekne subhaanahu wa ta'aalaa ta sirra dalagamtu hin jirtuu jeeni. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata nuu godha haadha teenyarra. Rabbii kana qabnaa beek. Namtichi Araabaa tokko nabii hadiisa himu sallallahu alaihi wasallam dhaggeeffate, Rabbiin ni koflaa hajuu dhagaye duuba. Yaa ergamaa Rabbii, ayadhaku rabbunaa? Ee, namtichi warra gammoojjiidha. Sa Rabbiin keenya edaa ni koflaa jedhu? Ee, ni koflaa jeeni. Idan lan nacdima alkhayra min rabbii yadhak. Rabbii koflurraa waa khayrii hin dhabnu jedhu. Kofli maal agarsiisa? Gammachuu, namaa rahmatu, rifaatuu agarsiisa duuba. Akkanuma kanaaf bar inni hedduu bal'isee duun beeku bar. Hanga bal'isee hin beeku bar. Eega kofle abadan rahmata nuunuma godhaa jee bar. Mee waan sanirra caaluun si hima duuba. Ta Nabi Muhammad hime sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin haati hamma haati ilmoo isaati ilmoo fiitii rifattuu ol Rabbiin gabroottan isaatii rifata jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haadhatee amma waan isiin keessa jirtu anaaf beeka duuba. Insha Allah anaa dhaamsa sirraatti geessa. Qilleensi keenya sunillee amma baname jedhanii dama wal gadda. Hin sodaatin, anaatu haadhateetiin dhaamsa sirraa geessa. Mucaan kee nagayaan jira naasin. Hadaraa immoo bakkuma tanaas hin dhabin malee. Nan kijibsiisin hadaraa. Nan kijibsiisin. Duula tokko doolee duulee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hawaazina jedhaniini gandi sun ummata jabaa ture gosa Arabaati. Gosi sun gosa jabduudha sahaaballee hedduu miite wayawma huneynin idh ajabatkum kathratukum rabbi jee subhaanahu wa ta'ala. Falam tughni ankum shay'an wadaaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbiriin. Ummanni hamaadha sahaabaa tokko tokko luga lafaa guuran sahaabaan dheefa garagalee bar xiqqoo malee sahaabaan takkaa dheessee hin beeku duuba. Jabaattu malee gaalliin alba'uu jedhan. Warra kanaatu gaa sahaabaan sunis ni aare hogga takka achitti deebi'an caphee gandi sun hoggaa caphee maatiin adda facaate haadha ilmoon adda faca'e ganda caphee maalin si hima ganda caphee ganda tokko ka duulli cabse waan himan ni qaba. Ilmoon gama tokko badde, haati gama tokko badde, horiin gama tokko bade. Daa'iman kophaa wali qaban sahaabonni duuba. Haadha haadha biraan agarre. Kana hoggaa namni tokko kana tasgabbaawee gad taa'e intalti takka fedhiisii malee akkana nama kana keessa fiidi nama kana keessa duuba. Ilmoo duraa badeedha. Ilmoo barbaaddi ta namaa tana lafaa fuuti tasiitii ni darbiti bira dabarti taan fuuti ikhtiyaaran qabdu duuba. Osuma akkana fiidu ilmoo sii argatte fuutee asii qabatte jedha nabiin taa'ee ilaalu jira sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo sii hoggaa asii qabatte nabiin sahaaban akki jedha alayhi salaatu wassalaam haati tun ilmoo tana ibidda jahannamitti ibiddatti ibiddanni darbiti jettanii ni yaaddanii jeen sahaabaadha. Lakki yaa ergamaa Rabbii woma dandeeytii qabduun waan filannaan ka isii taateen abadan hin darbituu jedhaniin. Allahu arhamu bi'ibaadihi min haadhihi biwaladihaa. Rabbiitu gabroottan isaatii rahmata godha hanga haati tun ilmoo ofiitii gootu ol jedhu. Si irraanfata? Uumee si irraanfata? Rakkoo ati keessa jirtu hin argu? Waan si mudate hin argu? Waan si yaachisu hin argu? Si irraanfata? Hamma haati haati ilmoo ni irraanfatti. Hamma isiin tun ilmoo fiitiif rahmata gootuu ol Rabbiin gabroottan isaatii rahmata godha jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Rabbiin ati qabdu bar. Kana Rabbiin ati gabbartu. Gufatte je'ee sin darbu. Dilooyte je'ee sin darbu. Kalee kijibde je'ee sin darbu lafatti abadan sin gatu. Dhufnaan suma qeebala duuba. Kalee maa akkana taate siin hin joodu. Eessaa garte Rabbii kanaa subhaanallah. Isin komatu abadan. Dhufnaan inni si qeebala duuba. Allahu arhamu bi'ibaadihi min haadihi biwaladihaa. Kana Rabbii Rabbii rahmat qul lan yusiibana illaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wa ala Allahi falyata wanni takka sin tuytu waan Rabbiin katabe malee subhaanahu wa ta'ala. Abdii tanaan deemi chaarjii guuti akkanatti duuba. Hin waswaasin mil'ataan deemin Waan kalee Rabbi bira keessa boru biraan fuudhiin duuba. Kana rakkoon teenya bar. Amma har'a wajji ol kennuu jirraami boru gadi biraan fuudhinaa. Doosee Rabbi irruma ida'an malee ta dhiyoo tanaa sun eessa kutten jedhaniin. Amma keezii gama Rabbii ol argitu waan qabdu ati. Ta dhiyoo sun eessa kutten jedhan ta Rabbiitiin irruma dabalta malee waan qabdu. Akkanuma kanaami. Ta dhiyoo sun eessa kutte jennaan fuute jechuu galmeessa jira zeeroon deebifte jechuudha. Haarawa katabdan waan boru zeeroo iftaan akkana godhaan deemin ittuma kennita rabbiin. Deebisaan eenyu bira jira? Isaan baay'ilama sen ud'uunii astajib lakum. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان إذا دوسي ولمرة تولي ما لي تدراس تقول أبد يمكن أدريسة ولا takka katabbii waa balleessite ati duuba kanuma kanaaf adreesa ala yoo katabde amma ati waan waajjira tokko laalchisu tokkorra waajjira bishaanii tirikaa katabde sirraa kee balaa kaa tirikaa kun gizee garii akkana rakkoon eessa jirti jir rabbi biraami waan katabnu keessa dogoggorre yoo adreesumaa hin beekne nuti yoo feene kanuma kanaaf Takkaa dogoggora sana takka ammoo katabbii keessatti waan silaa maanaan qeebaliniimi itti hidhamnu faa katabuun mala duuba. Tatti adabamnu duuba. Isan maali sirreessii katabi. Ta duraa sun hin taane keeziin hoggaa cabxe akkam godha hogga didde. Akkam godhan tara lamaanii. Ittuma sirreessanii sirreessi kaa. Maaliif biirtee barbaadda sanuu kan wayi waan taatan maa biirtee barbaadda hoo? Sirreessi katabi. Lan yusiibanaa illaa maa kataba. Aayaanni kun laal maal goonani gidaararra fannifnaami qalbii teenyarra haa jiraatu didee hundaa'u. Namni mu'minaa bar itti amana malee makiinaa keessa fannisu gidaararra fannisu laa laa kanaami qalbiitti kafannisan. Lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa waan rabbi naa qoode malee wanni takka nan tuyxu jechuudha. Soora qocaa kaa'ee allaattiin yaaboo kitaaballee yoo diddan afaan Oromoo kana diddanii soora qocaa kaa'ee allaattiin kuni mallattoo ta'e haa ta'u shi'aara kan ta'e mallattoo ta'e soora qocaa kaa'ee allaattiin lan yusiibanaa jechuu bar maanaan illaa maa kataba Allaahu ee wallaahi akkami gammaddatu raaha qalbi si bu'atu. Tasgabbii argatta duuba. Tasgabbii qalbii argatta duuba. Rakkoon sin jilbiibbachiiftu. Haala keessa jirtu hin jilban mataa qaama wanni ittiin kennitu duuba. Hin jilbiibbattuuf abadan. Qalbiin tee gammadduma duuba. Haala kanaani kadeemu rabbi arham وفي سنان عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير نبي محمد صلى الله عليه وسلم واي مؤمنا كنا أجاب سيسي Maaliif na ajaa'ibsiise? Wanni isa dhufe hundi khayruma taatiif jedhu. Bar wanni si dhufe hundi akkamii khayrii si taati? Garii tasi cinqitu taati, gariin ammoo khayrii taati. Ilmi namaa akkasi. Laakiin nama Rabbitti amane wanni isa dhufe hundi khayriidha jedhe. Tanaaf hin ajaa'ibee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. In asaabatuhu sarraa'u shakara fakaana khayran lahu. Waan nama gammachiisu ulfina argate, guddina argate, waraqaa biyyaa arkate jaarti biyyaa dhufeef keeniyaa dhufte waa Itoophiyaa irraa kanoo kana Oromiyaa jennu Oromiyaa sorry afaan Arabaa afaan Ingilish lamuman beeka beeka lamaan kan ammoo yuuroo meeqa yoo asirra naqxan isinitti hin kennitu sorry hajuu fi thank you ee wallah waan nu jalaa badeen odoon barbaaduu argitu sorry Oromiyaa irraa jaartiin yoggaa sii dhufte ee subhaanallah ee gammachuu moo gammachuu mee ee kana abdiin tana tanya sitti himu jiru duba waan waan xixiqqoo tanaa miti atii doktora ta'e biyya teenya deebitee biyya bulchite hoo sin gammachiisu Ee miskiina wallaahi ni laaffise jammaanni. Ee karaa barnootaa kanaa dheeraa tanaaf sodaattan hin sodaatin bilaash hin jiru gaa. Ee bilaash hin jiru santaa dure anillee numan taya maal gootee jin qabtarree. Ee santa bara anuu numan taya. Amriin isa dhufte hundi kheyrii taatiif jee. Bal'oo argate. Waa gammade. Maatii argate. Bultii godhate. Waraqaa argate. Waraqaa biyyummaa arkate. Maashaa Allah tun gammachuu moo gammachuu miti? Maal ja'a amma? Rabbi galatoonfata. Alhamdulillah. Rabbi gammachuu tana naa kenne ja'a. Tooftaa isatti hin deebu. Keezii bar gurbaan naa katabe sun qaceelluu beekaa. Hoggaa akkas goone takkumatti maarroo ta'e. A'aa injiin akkas. Rabbii sii kennee Rabbi galatoonfadhu. Shukrii godhi. Shukrii jechuun ammoo ibaadaa Rabbiitiin dhaabbatuudha. Waan sirraa eegamu godhuudha. Guyyaa akka har'aa kana mul'attee argamuudha. Bakka Rabbiin jaalaturraa mul'atu, bakka Rabbi jibburraa fagaatu, shukrii yoggaa jedhan roga sadii qabdi jedhan duuba. Nuti alhamdulillah qofaa keessaa nuu gale duuba. Waan tokko argate alhamdulillah qalbiin tee bakka biroo jirti, harki kee waan biroo dalagaa jira, afaan kee maal jedhan moo? Alhamdulillah. Eessa jira alhamdulillah akkanaa duuba. Bar osoo namni itti haasoynu kun nama namaa sobamu taate Numa daaban akka kiyyaa kee kun. Amma kan nuti alhamdulillah jennuun kun ni sobamaa namaa. Ni sobamaa abbaa kiyya. Eenyutti haasawaa jiraa beeki gizee garii. Si akkana ayliin baasa jee akkana wixxifatu kana eenyutti tolche. Kana deebitee sobdaa duuba. Shukriin roga sadii qabdi jedhaniin. Tokko Alhamdulillumaa naafi ati keessaa fudhanne sani taakka ji. Ta lamaanii dura godhiin tun ta rabbiiti jettee qalbiirra qabaachuu duuba. Osoo afaaniinuu alhamdulillah hin jedhe. Godhiin an argadhe, godhiin ilmaa tun, godhiin maatii tun, godhiin waraqaa tun, godhiin abbaa biyyummaa tun. Akkana kanaami godhiin waan barbaanne arkachuu sun. Hin beektu waan barbaade. Dubbii hunda qolola irraa baasuu feetan. Dubbiin kun karraa argame dura Allah naa godhe jettee qalbii irraa qabaatu waan kana dura. Akkanuma kanaami meeqa amma? Meeqa? Lama. Ta duraa maal jenne mee? Alhamdulillah afaanii sani. Ta lamaanii yoo? Ni'imaan tun i'tiraaf dura qalbiin kee waan kanaa oggoluudha tu. Wanni kun kennaa isaati jettee. Sadaffaan hoo? Qaama keetiin waan Rabbiin sun jaalatu dalaguuf, ka galata sitti oole sun, ka tola sitti oole sun, waan inni jaalatu dalaguudhaaf karaa inni jaalatu seenuudhaati. Ibaadaan mul'isu jechuudha. Afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuura. Waan sadeen kanaa hogga walitti dhufe maqaa isaa maal jedhaniin? Shukrii jedhaniin. Yoo tokko keessaa bu'e maqaa ni qabdi. Xarabeezaan kun miila meeqa qaba? 4. Yoo lamaan gamanaa kana jalaa fuudhan tajaajila kennaa xarabeezaan kun? Akkam ta'a? Asiin gad kufee asiin ol ka'a ni fokkataa utuu. Shukrii akkanaatiin deemu jedha gizee hunda tahokkoltu tanas. Miila tokko irra deemte alhamdulillah qofaa jala jira miilli lama jalaa kute duuba. Ni'imaan ka rabbii jennee itti dhamanneewu akkasi bar tooftaatti baasee akkas godhe tooftaatti amanuu jirra. Gurbaan na kiyyisuunis akka gaarii wanni godhuu beeka akkas goone akka ati amma namni kun amma itiraafan taane jechuudha. Kanuma kanaame tokko lammata wama san rabbi irraa fudhate malee takkaa waan rabbiin jaalatu hin dalayne. Iza miila meeqan deemu jirti shukriin tun? Miila tokko tokkoon sun kami? Alhamdulillah qofa duuba. Haya amma duba gaafa kana yoo miilli wanni kun fokkate. Ee wallaahi dullattii takka rabbiin gammachiise jedhan duuba. Waan barbaaddu argattee gammadde. Makmaayisi manguddoon teenya hundi ni gooti beekamaadha kuni. Ani irruma deebi'e malee. Kana gammaddee nama kitaabaa bira dhuftee aboo rabbiin akkan na gammachiise maaliin rabbii kanaa godhaa jette duuba. Maaliin hojjechuu qaba waan rabbiin irraa gammadu. Jennaan alhamdulillah jii jedhaniin duuba. Amma na wajji jirtan moo walii gayyaa jirtan? Alhamdulillah jii jedhaniin. Alhamdulillah ji'iitu itti xiqqaate dullattiin maali galanni isiin rabbi irraa argatte guddaadha. Kana birallee dabartee ka biroo gaafatte mee maaliin rabbi godhan hin gammade rabbiin na gammachiise maaliin godhuu qaba. Alhamdulillah jii kaayyo guddoo jedhaniin. Ammas ka biroo bira dhayxe nin gammadee maaliin godhuu qaba. Alhamdulillah jii. Maaliin godha isaa ofitti xiqqeesse. Alhamdulillah jettee bara. Ee miskiina laa wallah. Isaa ofitti xiqqeesse maaliin godha alhamdulillah jette. Laal itti xiqqaate. Akkana ibaadaa rabbi irra jabaadhu kheyrii dalagan silaa waa 100 himaniifi alhamdulillah. Alhamdulillah qofa keessaa nuu gale duuba. Irra laalin wama galteef himee jarri. Shukrii miila tokkoon deemtu ta hokkoltu shakkaraa turre. Aduu har'aa booda shukrii hokkoltu ni shakkarra? Laa. Rabbiin hoggaa waan takka sirratti arjoome akkana goota. Tokko nama rabbii taatee argamta. Nabiin halkan salaata. Miilli isaa babbaqaqee halkan dhaabbaturraa miilli isaa kun akkana dhiitawee dhiitarraa tatarsa'e miilli akkana duuba. Warri isaa nabi Aishaan rabbi sirraa haa jaalatu yaa ergamaa rabbi. Maaluma akkana of gootee rabbiin dilii dabarteefi dilii dabarteefi ta dhuftu sii araaramee jira. Maa akkanatti uf azzabde yaa ergamaa rabbii jette duuba. Aisha afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuuraa ee dhuga rabbi naa godhee jira. Ammoo rabbuma san galatoonfadhee argamuun qabu jeen duuba. Akkanuma kanaa ni rafaayi naa godhee jeetiin ol deebi'ee rafaa jee. Mul'atuu hin qabu waan isa jaalachiisu dalagee. Idan rabbi hogga waan takka sirratti arjoome waan rabbiin jaalatu dalayda baay'inaan shukrii jechuun tana duuba.